Bultaniif ittiin dabalee. Achi maayini mucaan wal keessa fuudhu kun eessaa dhufeedhaan fakkaata. Kolfanii dhiisuu didanii jennaani. Namichi maal jedhaanii, ati mukattis baalattis hin kofaltaa, kottuun deemnaa. Waan ilkaan ni dhalchuu korma jaartii fuudhee deema. Amma jennaani yaanu biraa amma immoo biraa hafuun dide. Maal ta'e mucaan biraa hafuu didee jette jaartiin. Anis faanuma qabadde, ammatu namni tokko faanuma qabatee calluma karaa irraa isin duukaa deeme maaltu isinitti dhaga'ama? Isin numa deemtu, namichi numa deema isin duukaa. Numa deemtu, numa deema isin duukaa. Amma utuma deemanii utuma deemnu, utuma isaan deemanii utuma deemu, utuma isaan deemanii utuma deemnu mana isaanii bira geenya. Ammas jarri mana bira dhaqanii ani manarraa boruun didee manumatti hin dhaqe. Amma jarri dhaqanii mana isaanii banatanii ol galanii anis egaa galatoomaa jedheen duukaa ol gale. Amma ogaa abbeen quufte jedhee jaarsi dullaa wayii lukkifate. Jaarsi dullaa lukkifatee naanii lakki baabbaan waan quufe miti, dhuga beela'ee dhuman isin duukaa dhufee, ani magaalaa Naqamtee kana ergan dhufee ji'a 5 caalaan ta'u nama isin beeku beela'eera. Kanarratti immoo magaalaan baradheetuun deemuun caakkaa keessa bade. Amma hoteellis wanti naannoo kana hin jiru. Egaa waanuma isin nyaattan isinii wajjin nyaachuun dhufee naan qottee moo haramtee dana keessee. Rakkoon qabu, har'a na nyaachisaati, boori qonna haramnaan jedheen. Achi booda kun baay'ee hamaadha jette jaartiin, na teessisanii Waaqayyo isaan eebbisu, isaan orgoo wayii naa kennanii. Amma noo nyaadhee taa'ee takka baay'ee mayyuu natti tolee natti qabbanaa'ee yeroo isaan waa deemuu iyyuu hin barbaanne, isaan nyaatanii ma deema se'anii na eegu, ani hin deemu ammas ka'e. Ani ammas ka'ee hin deemu. Booda keessaa maaliif teessaa na jedhee na gaafatan. Isinii kadhachuun barbaade naannoo warra beenxee miti jedhan. Achi warra beenxeeti dhaqii kadhadhu, gara kanaa manni abbaa dafaa jedhamu tokko jira, dhaqii kadhadhu jara biraa jedhan. Lakki, anoo isinumaa kadhachuun barbaade har'aan jedhee. Ammatuma teenyee akkasitti wal morminuu namni biraa dubartiin tokko ollaa dhuftee nutti dabalamtee, uniif jaarsi walitti haasofnaa dubartii isheen ollaa dhufte iyyuu jalqabde. Amma hundattuu jarri kun yoo iyyani namuma qabalee natti fidu, namni qabalee natti dhufu afaanuma Oromoo dubbata. Rakkoon hin jiru dheetanii jennee dubartittiin iyyitee dhiisuu didde, jechuun abbaabba maaliif iyyitee jedheen gaafadhe. Yaa ilma koo, ana yoo iyyi na godhaa jira, amma maa namni jajjabaa taasaa malee. Kana booda silaa hin kadhannuun wal mormaa turree gara kadhannaatti deebine. Isa booda gooftaa fudhatan jarri achitti. Baay'ee maatii naa ta'anii yeroo hundaa Naqamteedhaa bahee gara isaanii mannaqaa. Natti tolaanis mana isaanii yeroo naqu. Baay'ee natti tola, gammadee naqa, akkuma ituma jennu booddee keessayyuu mucaa keenya isaan gafaatu dhufe naan jechuu jalqabanii. Waliigalteen keenya baay'ee fagaate. Maqaan Waaqayyoodhaa eebbifamu. Ameen. Wanti ani dubbii kana isinitti dubbachuu barbaadee fi wantichi illee mata dureen kaaniif fagoodha. Yesuus Kiristoos waan hundumaa gararraa jira isa jedhu waan jalqabneef. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Ameen. Yesuus jira. Jiru kana isa jiraatu waaqessina. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Meeshaan jira kan keessa socho'aa dhagaa jiru, dhagaan jira jechuudha. Haleluuyaa. Yesuus ta'ee humna koo taasisee Sagaleen kee jira. Sagalee Waaqayyoo akka dhaggeeffatu. Haleluuyaa. Natti kufee yonnaa Yaadaatee boo'eef garaan koo godaanni siisaan irra jira. Gargaarsi kee Waaqayyoo koo sin irraanfatu garaan koo jedhame sin irraanfatu garaan koo sin irraanfatu garaan koo bita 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 sin irraanfatu garaan koo sin irraanfatu garaan koo sin irraanfatu garaan koo. Sinirraanfatu garaan koo sinirraanfatu ameen garaa sinirraanfanne sinirraanfatu garaa sinirraanfatu garaan koo sinirraanfatu garaan koo akka lafee lafa oolaa dagaatamee daagatame seenaabdiisaa guutatame. Inni ta'uu diddiisa jedhee seetan yeroo labse nawwaraanne arfin du'a jedhaniif nawwaraanne marfin du'a harkaana baaftee falmite harkaana baaftee olmaa keessicha kaleessa olmaa keessicha kaleessa yaadatee boo'eem garaan koo godaannisiisaa narra jira. Gargaarsi kee Waaqayyoo sin irraanfatu garaan koo. Ani akeekeen xumurame galma gaachuu koo isaanan fiigee qaqqabaan tuuta dura koo. Jedhame ani akeekeen xumurame galma gaachuu koo. Isaanan fiigee qaqqabaan tuuta dura koo. Ani akeekeen xumuraa galma gaachuu koo. Isaanan fiigee qaqqabaan tuuta dura koo. Isaanan biliqee ba'aa fukkaasaa du'aa. Gooftaan koo inni na waame hundaa danda'a. Jira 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 mee. Isaanan biliqee ba'aa futtaasaa du'aa. Yesuusin inni na waame hundaa danda'a. Haasame. Ani akeekeen xumuraa galma gaachuu koo. Isaananam fiigee kakkobaan buuta dura koo. Gooftaan koo inni na waamee hundaa danda'a. Isaanan milikee ba'a murtaa isaa du'a jedhaani. Isaanan milikee ba'a murtaa isaa du'a. Irra irra na deemsisa akka joobira. Irra irra na deemsisa akka joobira. Irra irra na deemsisa akka joobira. Jedhaa jira saamee. Irra irra na deemsisa akka joobira. Humni isaa humna gararraa na waliin jira. Humni isaa humna gararraa na waliin jira. Humni isaa humna gararraa na wal callisee natti hin ilaalu isa nagaadu jenna. Callisee natti hin ilaalu isa na caalu. Callisee sitti hin ilaalu isa si caalu. Callisee nutti hin ilaalu isa nu caalu. Mirga harka ol kaasee yeroo na leelu. Asaani qaleen Yesuus isa madaalu. Waan akka isaatti raawwatee anaaf hin jiru. Addaanaaf Yesuus koo adda. Addaanaaf Yesuus koo adda. Adda gooftaan koo naaf adda. Adda abbaan koo naaf adda. Adda hirkoon koo naaf adda. Adda mootiin koo naaf adda. Adda jedhanii mee. Abeet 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 abeet. Maaliif irraan goota? Garaan si abdatee du'oolee beeku. Seenaa duraa oofee. Dumeessa dura koot kuufamee na eegu. Qabeenya koototii. Dhaabbannee jireenyaa nama jalaan jirree. Hirkoo amansiisaa. Hirkoo amansiisaa. Jaalallee koo Yesuus ati keen argamne. Jaalallee garaa koo yaasa hundaan guutuu jedhani. Yaasa hundaan guutuu dhaabsiidha koo. Dhaabsiidha gobaan koo. Jaalallee garaa koo yaasa hundaan guutuu dhaabsiidha gobaan koo. Dhaabsiidha maqaan koo. Toleetu naaf bareede. Innaan abbitti kute. Baraa jombosuu qabu. Galaanni keena kute. Toleetu naaf bareede. Innaan abbitti kute. Baraa jombosuu qabu. Galaanni keena kute. Bitadhee bitadhee waan qabamu naafe. Gooftaa koo hidhatee si harka koo qabu. Siyu galataa malee waan hin jedhu. Hidhatee hidhatee waan qabamu naafe. Gooftaa koo hidhatee si harka koo qabu. Siyu galataa malee waan hin jedhu. Jedhaan dubbannate. Hidhatee hidhatee waan qabamu naafe. Gooftaa koo hidhatee si harka koo qabu. Siyu galataa malee waan hin jedhu. Hidhatee hidhatee waan qabamu naafe. Gooftaa koo hidhatee si harka koo qabe. Galataa malee waan hin jedhu. Toleetu naaf bareede. Innaan abbitti kute. Karaa jombosuu qabu. Galaanni keena kute. Hidhatee hidhatee waan qabamu nabe. Hidhatee hidhatee lafli ta'u nabe. Gooftaa koo hidhatee si harka koo qabe. Galataa malee. Bilillee malee. Si jabeessuu malee. Si waaqessuu malee. Si eebbisuu malee. Abeet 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 abeet. Ay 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 ay. Isetti na jungute. Akkamittan irraanfadhaa baarasa. Hundumtuu naa goree kophaa ta'e. Eti fuutee dachaa sana. Akkamittan irraanfadhaa baarasa. Jirtu jirtu jedhee namni qabaa. Isheetiin wajjin buutee dachaa sana. Akkamittan irraanfadhaa baarasa. Hundumtuu dharraa goree waa'ee koo sitti Yesuus duwwaadha gara kootti kan ture. Hundumtuu dharraa goree waa'ee koo sitti Yesuus duwwaadha gara kootti kan ture.